Irra jirtu ni gaaddisaadha. Akkuma yeroo darbe dubbannee turre koorsii Cisco Certified Network Associate irratti jalqabaa kaafnee hamma dhumaatti afaan Oromoodhaan waliin barannaa. So warri waa'ee CCNA hin beekne viidiyoon jalqaba gadhiise sanaa hordofuu dandeessu. So kun kutaa tokkoffaadha. Kutaa tokkoffaa kana keessatti akkuma kitaaba CCNA irratti argitanii waa'ee network fundamentalsiiti. So asirratti maal ilaalla jechuudha. Chapteriin kun bal'aadha. Jalqaba networkiin maal akka ta'e, internetiin maal, networkiin devicein warri jedhaman maalidha, faayidaa isaanii simulationii wajjin waliin ilaalla jechuudha. So akkuma beektan CCNA irratti qormaata isaa theoreticalidha. Practicaliinis jira. Isa practically qabu sana beekuuf immoo theory isaas beekuu qabdu jechuudha, basic isaa. So wanti utaalamee gara practicalitti nu geessu hin jiru jechuudha. So koorsiidha wanna ta'eef jalqabaa hamma dhumaatti tartiiba kitaabichaa inni waan deemnuu fi hin jarjarinaa jechuuf jedheen. So har'a waa'ee basicsii ilaalla jechuudha isaatti seensaaf nu ta'u. So asirratti irra tartiiba isaatuun eegin yoo deemtanii gara chaapterii bilaalettan waan tokko faayidaan qabu qormaata isaan dabartan wanna ta'eef maaliifi chaapterii hundumtuu qormaatii persentiin isaa wal qixa kan chaapterii hunda isaa irraa ba'u. So hunda isaa beekuun dirqamaa jechuudha wanna biraan qabu. So jalqaba irratti deemuudhaafi so akkuma isin beektanii network yeroo jennu wantoota lamaa fi isaan ol wal quunnamanii daataa yookaan printerii yookaan faayila sheerii gochuu fi nu dandeessisan jechuudha. So kompiitara qofatu hin taane any electronic device ta'uu danda'a jechuudha. So mobaayila keenya walitti bluetoothiidhaan connect goone yookaan wifiidhaan connect goone yoo faayila walii dabarsine networkii uumne jechuudha. So walumaa galatti a connection of two or more computers that are connected together to share resource is called a network. So kun definitionii magabaabaa isaati jechuudha. So I hope hundi keessan beektu jedhee yaada kun nu rakkisu jechuudha. So namillee akkasuma abaluun networkii uume jennaan inni networkii uume hin danda'amu isaaniin cabsuun hin danda'amu. So relationiin cimaan yoo jiraate networkii uumneedhama jechuudha. So that's it. Network uumne jechuun hundi keenya daataa yookaan waan fedhe share walii gochuuf walii galleerra jechuudha. So that's a network. So termiin nama confuse nama godhu immoo internetii fi networkii maalidha garaagarummaa isaa jedhudha. So wanna biraan qabu internetii yeroo jennu networkii gar malee guddaa jechuudha. Miliyoonaan kan lakkaa'amanii clientii ofirraa kan ofirraa qabu jechuudha. So or internetii maal jennee define goona network of network. So kanaafidha internetii jechuun networkii clientii yookaan device miliyoonaa ol ofirraa qabu jechuudha. So carraan nuti daataa wanna barbaanne search goonee argannu yeroo sana dabalaa deemaa jechuudha. So that's a global network of billions of computers and electronic devices. Yeroo networkiin guddaan internet jechuudha. So networkiin jiru yeroo numas locally almost wanna dhaabbata keessanii networkiin ni jira amma tuu alam bahini kompiitara keenya routerii tokko fayyadamnee kan kaampaasii tokko keessa jiru alaayoo internetiin dide illee gibbii sana keessatti walii daataa sheerii gochuu dandeenya wanta public folderii keessa keenya jechuudha kan serverii gibbii sanaarra kan jiru. Garuu kan nuti internet jennu magaalaa tokko gara magaalaa biraa, biyya tokko gara biyya biraatti yoo daataa yookaan faayila yookaan communicate waliin gochuu dandeenya internetiin jira jechuudha. So kun gabaabumatti internetiin networkii guddaa jechuudha. Akka kanatti qabachuu dandeessu jechuudha. So this is an example like nami magaalaa naqamtee jiru isa US wajjin communicate gochuu kan inni danda'u karaa internetiin jechuudha. So this is a fiber-optic cableidha. Long distance transmissioniidhaaf kan fayyadamnu sadha. Amma biiroo keessa deemtanii yeroo agartan shiboo isheen qalloo kan UTP cableidha. Distaansiin ishee murtooftuudha amma isheen baattee deemtu. Speediin ishee yookaan daataa keenya illee fixinatii isheen ittiin baattee point A irraa gara point B tti dabarsitu murtaa'aadha jechuudha. So internet kan nu jennu biyyaa biyyatti magaalaa magaalaan from country to countries yoo ta'e internet jenna jechuudha. Warri kuni inni USA jiruuf inni naqamtee jiru communicate yeroo ol godhu internetii jenna jechuudha. So miidiyaa adda addaa fayyadaman jechuudha. As gidduutti faayiberiin jira,
satellite transmission jira wantoota hedduu fayyadamne communicate yoo goone internet jira jenna jechuudha. So networking maalidha internet maalidha asumaan awwaallee dabarreera jechuudha. So ittaafuun so walii galatti wanti isin hubachuu qabdanii viidiyoo kana eega daawwattanii fixxanii addunyaa kanarraa device 3810 oltu kun average number'idha. Daqiiqaa 20 keessatti mobaayilii haaraa yookaan TV haaraa yookaan wanna biraa haaraa hamma kanatu addunyaa kanatti dabalamee oola. This is per 20 minutes. Kanaafuu akka viidiyoo kana ilaaltanii fixxanii device hamma kana haaraatu internetitti dabalama. Guyyaa guyyaan jechuudha. So ji'atti immoo meeqadha? Miliyoona 328dha. Kuni seensariin dabalataa, TV'n dabalataa wanna hundaa jechuudha. Wanti internetitti connected ta'u. Ji'atti amma kana dabalamee oola. Kun immoo bara kana dhuma bara kanaatti akka Google'n tilmaametti lakkoofsi device internetitti connect ta'u biliyoona 50 ga'a jedhamee yaada. Maaliif namni tokko mobaayilii 2-3 qaba yookaan laaptooppii qaba yookaan dabalataan immoo mobaayilii si fayyadamu waan ta'eef hamma kana ga'a jedhamee yaadama jechuudha. So bara 2020tti gara dhumaatti jechuudha. So kana jechuun amma kanatti yeroo nu internetii keessa seennu jechuun wantoota kompiitara akkasii yookaan device akkasii irra jiran illee access gochuu dandeenyeera jechuudha. So amma jireenya dhala namaa akka isaan easy godhaa jiranii nutti mul'isa jechuudha. So ittaafuun nu qaama. So let's say kompiitara lama qabna. Kompiitarri jalqabaa PC waan jedhee inni tokko PC2dha. So kompiitara kana network goone jechuuf walitti connect ta'uu qaba inniidha. Network kan jennu yoonni daataa wal jijjiiruu danda'edha. Kanaachi networking hin jiru. So kanaafi faayila wal jijjiirsisuuf yoon barbaade like akkas godhee waan irraa fudhee PC2 irra kaa'uun barbaadan. So jalqaba wanti na barbaachisu maalidha? Connected device qabaachuu qabna jechuudha. Kompiitara keenyaan ala in guddisna baay'ee gara boodaatti kun ishee xiqqoo kanarra qofaa sabna miti. Garuu networking kompiitara lamarraa jalqabdi. 2 and more inni jalqabne definition isaa isa jalqabaarra. Kanaaf inni sirraa ka'e. So faayila kanarraa fudhanii sirra kaa'u barbaadan. So jalqaba wanti na barbaachisu maalidha? Keebiliidha. Wanti kun wal quunnamuu qaba. Wal quunnamsiisuu fi maaltu nu barbaachisa? Yookaan keebilii fayyadamuu dandeenya. Shiboo isa jennu. Yookaan immoo wireless technology fayyadamuu dandeenya. Like infrared fayyadamuu dandeenya. Wi-Fi hotspot fayyadamuu dandeenya. Yookaan immoo bluetooth fayyadamuu dandeenya. So media warri nuun jennu daataa bakka tokko gara bakka biraatti transmit gochuuf warri nu gargaaran hundi isaanii networking device jennaan. Networking devices. Daataa bakka tokko gara bakka biraatti yookaan immoo communicationin akka jiraatu yookaan haasaan point A fi point B gidduutti akka walitti fufiinsaan jiraatuu fi warreen nu barbaachisan networking device jennaa jiru yookaan media network media sin jedhamu takka jechuudha. So mee gadaa qotnu tokko isaanii miidiyoota kana. So inni sin baay'ee hojii waliin wal beektanii UTP cable yookaan biiroo keessatti kan isin agartanii suuraan isaa kunuunsa kanaa jiru. So baay'inaan ni beektu hundi keessanii. So isaanillee gosa lamatti jiru. Inni tokko isa qola qabu. Inni tokko isa hin qabnedha. Shieldii fi shieldidha. Kaaberii isa qabuuf hin qabne jira. Tiikittiin jira. Furdaa qal'aa isa jennu. So fakkeenyaaf dish cable nu coaxial cable jenna. Kan dish jechuudha. Asiin kaaberii alaa qaba. Kan sagalee qofaatti shiboon adiin jirti. Kan paawarii gidduutti qofaan jira. So hundi isaanii daataa transmit gochuuf nu fayyadu jechuudha. Akkuma shiboo ibsaan light energy point A irraa point B tti fuudhee nu deemu jechuudha. So garaagarummaan guddaan isaan gidduu jiru maalidha? Distaansii meeqa deemu point A irraa point B tti fageenya meeqa meetiraanii daataa baatanii deemuu danda'u isa jedhudha wanni guddaan. So akkasuma immoo sekendii keessatti ariitii hammamiin daataa bakka tokko bakka biraatti fuudhanii deemuu isa jedhudha. Fakkeenyaaf coaxial cable yookaan dish cable jennu meegaabaaytii 10 sekendii tokko keessatti baatee deemuu danda'a. So by the way warri asitti example fudhadhu kuni hundi isaanii sab kaataagorii qabu. Warri latestiin kanarra hamma 20tti hamma 30tti kan baatee deemuu jira. So on average kuni amma meegaabaaytii 10tti baatee deemuu danda'a jechuudha. Twisted pair cable ni jennu yookaan immoo shielded TP yookaan STP ni jennu immoo baay'inaan biiroo keessatti agarru isa kanadha jechuudha. So qola isaa
bantanii yoo ilaaltan akkas keebilii yookaan shiboo qaqalloo 8tu keessa jira. Isaaniin kamitti akka kiriimpii godhan maal isaa viidiyoo sattaa nutti ilaalla. Akkan jalqaba dubbadhee chaaptarii kitaabaa waliin faana deemna wanna ta'eef irra nu taallu jechuudha. So coaxial cabling kudhan baatee deemuu danda'a. Twisted pair yoo ta'e immoo amma meegaabaayitii 100tti amma 400ttis baachuu danda'a. Category 6 amma kanaa ol baatee deemuu danda'a. Optical fiber immoo long distance transmission biyya tokko gara biyya biraatti hundi keessan beektu warri teelee isaan qotanii boolla keessa waaraa deeman fa'aa jira. Akkasuma immoo raawuteriitti kan wal quunnamsiisan. Teeleen yeroo mana keessan fidee neetwork yookaan biiroo keessan galchuu faayiberiidhaan fidee isinii galcha. Yookaan immoo serverarraa gara servera biraatti achuma keessa immoo serverarraa high speed switchitti yeroo kunneefti goonuu isa fayyadamnaa jechuudha. Look per second amma gigabaayitii kanaan transmit gochuu danda'a. Kaan immoo amma 20tti kan transmit godhan jiru amma 20 gigabaayitiitti jechuudha. So kaataagorii ni kaasuu jedhanii gosa hedduutu jiru. Data rate isaaniidhaan adda adda hundi isaanii. So category 7 kan jedhamu amma UTP matee amma UTP warri kan megabaayitiidhaan transmit godhu. Warri kun gigabaayitiidhaan illee transmit gochuu danda'u jechuudha. So maximum length kan jedhu immoo ituu quality data hin hir'isin distance ammamii data baatee deemaa isa jedhudha. So akkuma shiboo ibsaa mana tokko fuutanii mana biraatti yeroo deemtan fageenyaan shiboo sana guuttattanii yoo deemtanii mana fagootti yoo geessitanii maal ta'a? If ishee xiqqaataa mana fagoorra ishee jirtu sun maaliif distaansii dheeraa irratti humni ifa sanaa luus ta'aa deema karaa dheeraarra yeroo deemu jechuudha. So akkuma kana kan neetworkiis distaansii fagoo deema yoo ta'e kwaalitiin fi speediin ittiin daataa transmit godhu irrataa deema jechuudha. So kanaaf network device adda addaa fayyadamna jechuudha. Kan signaaliin isaan duune like repeaterii gidduu galchine yookaan immoo switch biraa gidduu galchine signaalii sana regenerate gochuu dandeenya. Akka inni hin kufneef jechuudha. Signaaliin suni deebinee akka inni boost godhu gochuun ni danda'ama garuu baasii biraa nu gaafata jechuudha isas binnee gashuudhaaf. Anyways UTP'n isa ofiisii keessatti fayyadamnudha jechuudha. So LAN local area network keessatti kan nu fayyadamnu jechuudha. Like switchiti gara computer keessanitti switch to switch fayyadamuu dandeenya jechuudha. So inni kun UTP cable jenna jechuudha. So inni taanu fiber isa jennu jechuudha. Keessoon isaa shiboo qofatu hin taane mastaawotii irraa hojjetamu kun glass yookaan pilaastikii irraa hojjetama keessi isaa jechuudha. So akkana fakkaatti shiboo qaqallinni ishee amma rifeensa namaati. Hedduun ishee jechuudha. So kanaafuu meeshaa yookaan device ittiin kiriimpi goonullee meeshaa gatiin isaa mi'aa ta'e 700-800 kan ta'edhaan bitama. Maqaa isaan harkaa badee jira kan ittiin kiriimpi goonu jechuudha kanatti hin qonnee galu. Yeroo baay'ee teeleen qabu saanduqa fakkaata baatanii yeroo isaan deeman yoo argitaniitu ta'e jechuudha. So tokkoon ishee shiboon isheen qalloon ishee rifeensa namaa geessu suni silkiin yeroo namaa bilbilamu in parallel jechuudha. Al takkichatti nama 25 keessummeessuu dandeessi. Laayiniin suni jechuudha. Shiboon qalloon isheen tokko sun jechuudha. So yaaduu dandeessu ammam effektiivii akka inni ta'e jechuudha. So shiboo tokko isaa keessa yoo laayiniin 100 jiraate kana dhibbaan baay'isaa 250 nama 250 al takkatti keessummeessuu danda'a jechuudha. Daataan fiber-optic cableidhaan daddarbu jechuudha. So kun inni xiqqaan isaa gigaabaayitii amma 10tti dabarsuu danda'a. Sekendii tokko keessatti jechuudha. So fakkeenyaaf namoonni serverii bira ta'anii yookaan kompiitara isaanii achi naannoo sanatti dhiyaatanii fayyadamanii speedii isaan argatanii fi kan biiroo keessa UTP'dhaan fayyadamee argatu tokko miti. Inni kun baay'ee faastiidha waan ta'eef jechuudha. Maaliif akka speed of light'dhaan dabarsa. Mastaawotii waan ta'eef keessi isaa ifi bifa ifaatiin darba. Daataan jechuudha. Akka fakkeenyaatti ilaaluu dandeessu kan akkamitti akka inni darbata. Shiboo miti waan ta'eef mastaawotiin ifa of keessa dabarsa waan ta'eef. So this is what we call fiber-optic cable. Distaansii biyya wal quunnamsiisuudhaaf nu fayyada jechuudha. Kan keenya fakkeenyaaf karaa lama seena kan Itoophiyaa. Tokko karaa Jibuutii isa dhufuudha, tokko immoo karaa Keeniyaa dhufa. Kan inni data center Google wajjin connect ta'ee jiru jechuudha. So directly biyya kan wal quunnamsiisu isa kanadha jechuudha. So fakkeenya isinitti agarsiisu. Yeroo biyya quunnamsiisanii yeroo baay'ee markaba fayyadamu. Markaba fayyadamanii isa booda warra bishaan daakaa beekaniini
asii gad lafatti attaachita. Keessa galaana keessa jechuudha. Jala galaanaatti akka kanatti walitti qabsiifama jechuudha. So yoo miidiyaan hordoftu ta'e bar tokko Raashaan kan warra googilii jalaati laayinii jalaa kuttee turte diroonii itti erganii jechuudha. Diroonii akkuma beektanii kan roobootii konkolaachisaa malee deemu jechuudha. So isa erganii ittiin jalaa kutanii turanii. So bifa kanaanidha. Markabiin gootota akkanatti harkisanii namni isin gargaaraa achi gootatee deemaa isa booda lafatti attaachi godhu jechuudha. So warri kan hojjetan dhaabbata mataa isaanii qabu jechuudha. Warra bishaan keessa hojjetanii akkuma googiliin jiru warri shiboo faayibarii bishaan keessa ciisisan dhaabbata beekamoo hedduu jiru akka addunyaatti jechuudha. So speeshaalaayizeeshinii cimaa gaafata jechuudha. Akka kanatti lafaan maxxansanii jala bishaanii seenanii akka kanatti deemsisu jechuudha. Maaliif irra keessatti dhumnaan bubbeen galaanaa yeroo dhufu fuudhee bada waan ta'eef jechuudha. Okay? So amma gaa akkamitti kompiitara lama akka wal quunnamsiisnu ilaalleerra. So erga shiboo sana kiriimp goone Ethernet portiin jirti. Addana Ethernet port yookaan RJ45 ishee jennu asitti connect goonaa. Isa kana immoo fidnee asitti goonaa. So isa booda communicationiin uumameenna jechuudha. So practically kana gana bal'inaan ilaalla amma overviewdha fundamental jennee jalqabne waan ta'eef. So kompiitara sadii yoo ta'e kompiitara sadii yoo ta'e amma akkamitti kana wal quunnamsiisuu dandeenya? Asii boolla nuti qabnu tokko qofa. So kanaaf kana yoo walitti hine kana akkatti hinuu qabnu kanatti. So dabalataanii meeshaa biraa nu barbaachisaa jechuudha. So akkuma ibsaa yeroo fayyadamtan diivaayidarii fayyadamtan jechuudha. Meeshaa biraa nu barbaachisa jechuudha. So kompiitara 1,000 yoo ta'e 100 yoo ta'e akkamitti connect gochuu dandeenya? Laabii tokko design gochuuf deemtoo ta'e. So shiboodhaan hunda isaanii walitti quunnamsiisuu hin dandeessan. So asitti maaltu nu barbaachisa? Device nu barbaachisa jechuudha. Network device warra jennu. So inni maal ta'uu danda'a? Haabisa jennu. Kun akka divaayidariitti fudhachuu dandeessu. Bakka divaayidariidha. Wanna biraan qabdu. Switchiin jira. Akkasuma kun immoo xiqqoo switch gochuu danda'a. Isinitti nima booda garaagarummaa isaa bridgein jira, routeriin jira. So mee isa jalqabaarraa akkam. Beekaa hundi isaanii maa akka faafayaadha. Intini tamsaasuuf fayyadu. Portii baay'ee ofirraa qabu bakka itti suuqnu hedduu qabu. So wanna kompiitara baay'ee al takkatti nu keessummeessuu danda'u jechuudha. So amma walii isaanii asiif inni walitti quunnamsiisnu switchii yookaan haabiitti connect goona isa booda walitti haasa'u jechuudha warri kun. So isinitti agarsiisas. So haabii irraa eegalu. So haabiin fi switchiin laanidha. Local area networkidha fayyadu. Biyyaa waliin quunnamsiisanii isa fayyadamnee biiroo barnootaa fi magaalaa biraa wal quunnamsiisuu hin dandeenya. So lookaalima keessa ishee jirtu biiroo tokko keessa jirtu wal quunnamsiisuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. So akkasirraa agartanitti portii qabdi bakka itti suuqnu. Asitti connect goona B akkas goone connect erga gooneeti akka isaan waliin haasaan gochuu dandeenya jechuudha. So asitti akkasiin hubattan kanan barbaadu haabiin dadhabina guddaa tokko qaba. Maalidha? Wanta point A gara B'tti erguu barbaade hundumatti tamsaasa jal jedhe. So abbaan fedhe ni fudhata harkaa inni kaan reject godha jechuudha. So maltii kastiidha. Cal jedhee immoo hundumatti tamsaasan hin fidu jechuudha. Amma B'dhaaf erguu barbaade. Garuu kan inni itti erga ilaala B biras, C biras, D biras geera daataan sun. Garuu C D'n kan hin barbaada wanna ta'eef reject godhu wanta kana fudhatan daataa kana jechuudha. Garuu hattuun jechuudha. Namni haaki godhu maal godha kana paaketii kana filter gochuu danda'a. Like Wireshark asirratti install goone paaketii as kee communicate hunda isaa dump gochuu dandeenya. Isa booda analyze goone eenyuun maalaasaa eenyuutu politikaasaa kamaasaa eenyuutu website isaa kam access godhaa jira jechuu dandeenya jechuudha. So it's not secure. Kanaafidha biirooma keessatti ofii keenyaaf fakkeenyaaf warri mana footoo kana faan fayyadamu. Hin fayyadamu maaliif asii iddoo tokkotti footoo kaasuu iddoo tokkotti editii godhu just faayiluma achirra jiru share walii godhuuf fayyadamu waan ta'eef rakkina hin qabu kan isaanii. Garuu biiroo guddaa yookaan akka yuunivarsiitii faa yoo ta'e haabii fayyadama yoo ta'e biiroon sun yookaan ofiisiin suni just addana teenyee cal jennee Wireshark software asirratti install goone paaketii hunda isaa capture gochuu dandeenya. By default yoo san qabnu ta'e garuu kompiitara keenya biraan gaa kompiitara keenya fudhatu ofirraa reject godhe.
Ansin gaafanne yookaan ansi biratti naasofne waan jiru. Maaliif handshake principle waan jennu jira. Yeroo kompiitarri lama walitti haasa'uun dura walii galuu qabu. Agreementii irra gahu. Agreementii boodadha kan isaan daataa walii ergan. Diteelii hedduu qaba. Kunillee chaaptarii mataasaa dandeedha. Gara boodaatti itti deebinaa jiru. So ammaaf kan naa hubachuu qabdanii haabiin maltii kastiidhaa lookaal eeriyaaf fayyada. Baandii wiidiisii illee akka inni itti rabbashu ilaala. Hunduma jeeqa dhaqee. Maaliif poointii siinii amma daataa waa'ee kanaa fudhachuun barbaadu garuu neetworkii isaa canaannaqaa jira jala. Biizii jalaa godhaa jira jechuudha. So kanadha waa'ee probleemiin haabiin guddaan jechuudha. So kana solve gochuuf wanti uumame switch isa jennuudha. Switchii qaba qolama. Inni kun maalidha? Lafa maal jedhu daataa beezii qaba ofirraa yookaan MAC address table. So asirraa meekaanii kompiitara shantu jira. Kompiitarri kan leesse PCA jedhu kana. Ani bit communicate gochuu barbaada. So daataan kuni asirra bahee as dhufaan. Maal godhaa asirra yeroo gahu switchini Ani yookaan biinni kuni eessatti akka connect ta'e wanna beekuu fi kallattumaan isa kanaaf erga warra kaanitti ergeen jeequ jechuudha. Asitti ergeen jeequ. Maaliif MAC address table qaba asirraa? Poortii waan itti eenyutu connect ta'ee jira. Poortii B itti eenyutu connect ta'ee jira. MAC address isaanii yookaan media access control isaanii wanna beekuu fi kallattumaan abbaa fudhachuu qabutti erga malee warra kaanitti ergeen jeequ jechuudha. So kanadha garaagarummaan isaa. Ituu haabii ta'e garuu hundumatti ergaa abbaa barbaade qofatu fudhata jechuudha. So this is efficient jechuudha kun. So kanammoo kan inni baru tokkichumaan miti. Jalqaba amma yeroo kompiitara keenya lesse switchii haaraa binnee dhufne connect goone kan. Jalqaba kun yeroo kanatti ergu jalqaba irratti hin beeku. Biin beeku jechuudha. Biin beeku. Kan inni baru maal godhaa jalqaba akkuma haabii hunda isaatti erga. Isa booda maal godhaa adreesii isaanii bara. Yeroo isaan didanii abaluun akkasii aban hin barbaadu yookaan inni kun immoo ani nan barbaada yeroo jedhu miimoorii qaba as keessaa MAC address table miimoorii qaba achirratti daataabeezii irraa isaarra kaa'ata. Isa booda ala lammataa yeroo kun kana wajjin haasa'uu barbaadu eessatti akka ergu beekaa. So wanti hundumtu solve ta'a jechuudha. So diteeliin isaa kunis amma waa'ee laayerii yeroo dubbannu gadi fageenyaan ilaalla. Diteelii isaa achitti itti deebina jechuudha. Gosa lamatu tokko manage kan ta'uu danda'u fi tokko unmanaged. Unmanaged switch warri jedhamanii akkuma plug and play dha. Connect itti goonee fayyadamna. Configurationii password maal kana nu gaafatu. Wanta control goonu tokko hin jiru jechuudha. Is less unsecure. Inni manage ta'u garuu asirratti wanna hundumaa settingii hundumaa fiilaanii DHCP waan hundumaa configure gochuu dandeenya ofii keenyaan jechuudha akka barbaannetti. Passwordis wanna fedhe set gochuu dandeenya. Portii kan barbaanne disable gochuu dandeenya. Inni kam akka hojjetu set godhuu dandeenya jechuudha. So inni kun immoo faallaa isaati. Unmanaged jennu jechuudha. So itti deebinee ilaallaa ammaa fi konseptii mashee qabadhaa. So amma switchii fi haabiin lookaalidha jenneerra. Biiroo keessa ala nun baasan addunyaa wajjin wal nun quunnamsiisan. So ala ba'uuf yookaan addunyaa wajjin connect ta'uu maal nu barbaada? Raawuterii nu barbaachisaa jechuudha. So raawuteriin maalidha? Neetworkii keenya lookaal eeriyaal neetworkii keenya addunyaa wajjin akka inni wal quunnamu meeshaan nu taasisu raawuter jedhama. Raawuterii keenyaa fi maaltu barbaachisaa? Key wanni ta'e yookaan internet protocol yookaan IP isa jennu. IP kana teelee yookaan internet service provider irraa bitachuu qabna. So yeroo kana bitannu lakkoofsa addunyaa kanarraa unique taate tokko nuu kennu isaan. Birriis yeroo bitannu jechuudha. Kun immoo gara DNS itti immoo akka inni jijjiiramu godhannan galmeessifna. Yoo barbaanne amma kana www.gaaddisaa.com inni galmeessifanna teeleetti isa booda namni yeroo inni gaaddisaa.com jedhee barreessu gara IP kanaatti jijjiira. Isa booda addunyaarraa lakkoofsi kun unique wanna taateef qaxxitaa mana keessan dhufti jechuudha. Wanta namni erge sun yookaan wanta namni sun barbaadu jechuudha. Okay? So mana kana keessatti nyammanuuni Google www.google.com. So wanti nun gaafanne asirra dhufe karaa raawuterii kana ba'ee addunyaa Google keessa seena jechuudha. Isa booda daataa wanna nun barbaanne download gochuu barbaanne sana erga yeroo deebi'u asii kan inni itti nu deebi'u lakkoofsi kun yookaan adreesiin kun unique wanna taatee fi karaa kana deebi'ee nu dhufa jechuudha. So isa booda daataa sana ni arganna kanaan communicate goona jechuudha. Raawuteriin hin jiru taanaan ala ba'uun hin jiru jechuudha. Wanni biraa hin jiru. Maaliif addunyaan nun beeku.
IP addressii arganneenna routerii keenya isaan configure goona mobaayiliin yookaan wanni as keessa connect ta'u karaa kana ala nuu ba'u wanti nuu gaafannis karaa kana deebi'ee nuu dhufaa jechuudha. So that's the purpose of router. Maqaan isaallee akkas route gochuutu karaa mini route paasii jechuudha. So kanaafuu net local area connection keenya gara addunyaatti kan nu baasu routerii isa jennu kanaadha jechuudha. So internetii qabaachuu routerii qabaachuu qabnaa jechuudha. Routeriin mana keenya jiru taanaani internetiin hin jiru mana keenya jechuudha. So wifiin tokko fi masaanii routerii of keessaa qabu waa lama kan barbaachisan jiru waa lama kan dalagan jiru jechuudha. Daataa sin tamsaasaa addunyaattis gadi nu baasaa jechuudha. Okay? So kanaaf maqaan isaa inni biraan gateway jennaan karaa seensaadha wanna ta'ee fi gateway jenna jechuudha. Seensa gateway yookaan router jenna jechuudha. So it's able to route network traffic based on their address qabanneera IP address qaba IP address kana fayyadamee addunyaatti gad nu baasaa jechuudha. So when you buy an IP address that they are assigned to your router dubbanneera kanas. So look addunyaa seenuu fi karaa kanadha jechuudha. Mana keenya kan inni seenu kan university keenya kan inni seenu karaa kanadha. Amma fakkeenyaaf www.jimmauniversity.edu.it kan jettani routeriin tokko jirti kan inni IP address isaanii irratti galmaa'ee jiru. So karaa sana dhannee yeroo nuun sinnu servera isaanii isaa website isaanii baate sana nuuf deebisee asiin nu baasaa jechuudha. So seensadhas ba'umsadhas ilaalaa suuraa kana kanaaf asirras ni kaa'e. Ittiin seenaa ittiin ba'as. Kanaafi routeridha. Router. So isa taan hordofuudhaafi toora kana subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniifis share godhaa. Galatoomaa. Itti fufnee hunda isaa ni fidna jedhee yaada galatoomaa.